Oromoo walitti haga gandummaa inni jedhamu kun. Maal beektaa, shimeenis waan darbu waanuma maqaa gandaa jiru kana kaasuu deema, beektaa, guddina malee. Haan marqina, haga kukurfaan keessaa bahutti marqina, akka marqa warra Baalee tokkotti. Dhugaa keeti. Dhugaa keeti. Dhugaa keeti. Akka nama marquu beeku taasisa walitti jimmaa. Ati waan ijoollee makatamaa na seetaame warra asii osoo boqqolloo mandala deemu biyya bahe. Wayii argee ture, viidiyoo wayii wayitaatine wannoo godhuun hin jaalannu jettu tokko. Buna. Laal, akka haallituu sanan 10,000 godhe. Ah, 10,000. Wayita namni diriirfatee shaa ምናምን jedhee qabu yoo buna irra kaa'anii xaaxaa xaaxaa mana keessa godhan san jechuun yoo hin beekne siirumatteerti. Si ta'e rakkata. Ganda akkasii deemtee. 2000. Jaraa fidee jechuun nuyyuu barannee jirra, amma የግድ ያስፈልገናል። Buna irra kaa'anii xaaxaa. ሰራተኛ qaxarraa maal goonare? Diriirfatanii taa'anii. No, jechuun bar wantichi ma das nama jedha. Hin jiraa miiree guyyaa irraa wayita ta'u hin an akka dubartii takkaatiin na ulfaata. Wanni godhamu baay'ee jira. Jiimii deemuu qaba. Saaloonii deemuu qaba. Hojii dhuunfaa kiyyaa qaba. Ashetti, come on, we are in 21st century in modern ጊዜ aadaan beeksise waan aadaati. Amma aadaan ani dhugaa dubbachuuf nyaanni aadaa, wanni aadaa kun gaaf diingata bakka gaafa ayyaanaa malee yeroo kaan natti hin tolu. Dhugaa dubbachuuf ani amma marqaa of hunda nyaachuun jaaladha. Dhugaan isaa waan hin fedhu. Buddeena hin jaalatu. Buddeena Amaaraa kana hin jaalatu. Karoora jiraara. No, namni gariin every single day akkasuma waan barbaadu jira. Namni ይሄ ኢትዮጵያዊ መንፈስ every single day እንጀራ መብላት፣ every single day ቡና jala ta'anii dubartiin bakka bunuma jala teettee bunuma buusaa yaakee lifeii biraatu jira. Buna Starbucksii bira order godhan kanaaf isiinuu. Jedhatu kana wallahi akkas ta'e. Gaafa na barbaachise ammoo giseen akkasillaa dhufate dubbii meesheeti akka keessan akka aadaa keetii baddee jedhaan gaafaan barbaade. Gulbata godhuu baradhu. Gurbanni maali? Gurbata moo gurbanni maa inni dhugamamee qoy YouTubeii irra seenee baradha. Dhiirri raashitti anaatti barsiisa anuun hin beeka. Alfoo alfoo dhufanii of hunda muulaa fi Akkattiyyoo. Guyyaa kana akkam akka ta'e caqasa. Hamzaan liveii seenee waa'ee moo'ee otoo haasa'uu waa'ee kofoo jedhe. Kofoo ani kofoo kana waan jedhamu siyaasa. Kanaaf kofoo jechuun surreedha. Gulbata godhuu beektu. Jaaffadiin gulbanni maali? Gulbata jechuun nyaata aadaa Harargee tokko jira. Abishii beekan. Sanuma foonii fi wantoota adda addaatti godhamee hedduu bareedaa biddeenaa waliin nyaatama. Abishii shiqoo. Abishii dhugan beekame, abishii dhugan ta'ee kan nyaataa jira, kan nyaatamu. Egalee kan dhugan otoo hin taane kan nyaatamu tokko jira. San amma kuduraa adda addaa, kaarotii, foon kana gosa adda addaa itti godhan. Egalee garaacha horii fa'a. Arraba horii bakka babbareedaa irraa itti godhan, hedduu mi'aawa, hedduu bareedaa. Ergarraa kan dabarsite. Nama bareedaa tokkoon godhan. Qaama yoo sana Harargeetti godhaa si barsiisa. Egalee akka Haran baradhaa, waan baradhe hin jiru kun yaa kun waliin jedhee gad. YouTube, come on. እንደውም gaafa naa tarte mana nyaata gulbata moo gulbata banaayu. Koya geet. Galbadiloo har'a baree baay'ee. Wannuma godhi na ergi. Ani hoggan mana kan dalagaa. Kanarratti haftee reefu irratti ta'e na ergi. Haftee reefu. Kuma. Raashitti. Wayye, amma bar nyaata aadaa Harargee gulbata moo ulbata soqaa jira YouTubeii irra. Barachuun dirqama. Jaarsa akkana bulbatan. Simbiloo miti. Mee maqaa isaa naa barreessaa as jalatti. Karaa mooyaan qabda. Wala sanuma irratti dabale duraan jiru. Maarree maal jedhee akka search godhu. Wannaa keessa soqaa jira. Urbata jedhanii barreessan wayiitu hin jiru jedhe. Jira urbata. Soqi warree akkas ta'e soqi yoo inni hin jiraatin bakka qabachuu keessa. Kama beeku boota yetta. Wallahi argadhe kuno. Allah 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 Allah. Allahumma salli Allahumma salli qoy qoy. Namni asitti waa gaafachuu barbaadu jira. Kuno. Ah, kana kun ee. As naa darbe bakka. Maal irra soyitareeti yuutuuba? Guyyaa ulbatan jedhu kun. Darbitee Yaa bakka kunoo isa kana baradhu. 30. Amma bara. Ay dhumaashii teessa yeroo nyaata barataarti. Ay wallahi dirqama awar dirqama. Haa. Nyaata biyya teennaa barsiise malee dhiyaata saniif cabaa hin fiigin. Lala. Sabrii kennuu kenni waa hundayyuu hin barsiista. Qoy durame. 436 fi 35. Mandara ishii qota. Waan manatti nu kun galee. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gamaa gamaa Somaaliin. Akka gaarii. Gamaa gamaa Somaaliin. Okay, akkas goone rakkoon hin jiru. Kanatti erga kan dabalatee. Ol seentanii waa teettare simmaa naa soo jedhatiin ture. Erga borurraa takka goone eegalla. Dubartiin barsi magaaluuf hosseenti. Bakka mee nyaata kana har'a jarrabee godhee laalee ka sooqiddee fi sukkaarritti guddatu kaan kanaa ta'uu kaan. Ashoo fi ati bultii ijaaruu waanuma salphaa seetaame akkuma dhaabatanii bultii seenanii bultiin bultii taati seeta. Badhaati simple waan ከባድ ነገር አታረግ። በጣም ከባድ ነው ጦርነት በለው። Nama barsiisuun barbaannu. Akkas ta'uuf qopheessinee akkasitti horan. Goone kaaffee wayii ta'aadha. Silaarra wiikandiidha hojii. Wiikandiidha. Meersi meersi. Dure eessaa faransi immoo faransa kana walaalte koy. Takkaa meeksilee siin jedhee hin beeku deeti. Bara kiyyaan takkaa sitti himne. No, Faransaa bahin mokkoraa xiqqoo isi. Yoo tana baay'isee Faransii dhufee deebi'ee bara. Beelamna ashitti waa gaafachuu barbaadan kottaa seenaa. No, nama nan gaafachiisin namni gaafii itti ta'e jiruun tiyyayyuu yaachisaa rabanii yaada. Maal godhe? Ani wallahi osoo si bira ta'uu baatee bara hin seenu. Si osoo si bira ta'uu baatee hin seenu si waan si amanuuf waan hedduutu akkasii kabajuuf si jaaladhu. Fadiiloon as jiruuf seera jennee reefi taanaan asabda. No, saniif osoo hin ta'in yaa jaal Fadiiloo hedduutu akka kabajaa. እና itti aansee ammoo mana keetti mannan seene si ammoo ani sitti abdadha ijoollee keessaa si abdadha. Ibsishaan ijaarama kiyyaa maaluma ol barbaada jedhee si abdadha saniif. ችግር አለው እንኳን illee nama waan baddaa sin jedhu dhiisuwaar. Akka jalaa tara gumbeessa. Halo? Halo? Awari adeesiya. Abi, Misho. Misho waa qabati nagaa keeti. Wallahi shukri isaa akka gaarii akkabati. Akka gaarii wallahi galata isaa. Mukaadha kan manaa citaan hin jiru hundi. መጠየቅ የምትፈልግ ነገር አለ እንዴ? Shibukkeen jiru shoomin. Hin jiru namuu na bira hin jiru. Asitti waa gaafadhee awwaala baga yeroo jedheen dhiise bakka. Amiin amiin walumaanuu baga nu gammaddan adaatiin fuune walumaanuu baga heerumne jechuudha. Dhugaa taanaan haadha qopheef dhugaa taanaan haadha qopheeffannetti jennaan. Waraana heerumteeti. Yaa. Beektaa? Baga heerumtere. Amni hedduma ta'e nullee amma Harargeen bar waa irra buuftee nu fuudhaa jirti jara. Maal kennaniif? Akka 3 miliyoona na gabbartee na fuudhaa jirti. Bakka gaafii qabdu baay'ate. Gabbuu gaafii yoon qabaate. Turan. Maal jechuun maal waan achi taatuuf gabbartee si fuudhu. Buusi gabbu. Inni iyyuu. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Kam nagaadhaa? Wayye. Laiba dubbatta. Dubbatta sagalee ol fuutee. Maal taate? Caqasi bar. Maal dubbannere? Yaadasi namni hin dubbatu. Mee sagalee teetiin dubbadhu. Siyyuu yaadne. Amma musirrummaa irra waan jirtuufi bar laayivii kadhiisneef. Eenyuun sagaleen isaa koo cibsisha? Si moo si bira moo ani si bira? Biraa miti wallaahi. Wacaara. Salaam alaikum. Waalaikum salaam Isaaqo. Jirta boss mee namni waa jedhu jennee jallisne. Rahma doktor ahla wa sahlan. Jirra wallaahi alhamdulillah kamati. Jirra wallahi alhamdulillah. Mucoo ashitti akkami? Nagaa alhamdulillah, baga gammade, baga na waliin gammaddan, nagaa qaba, galanni ka Rabbi. Rifate ka. Maali jennaan akkamiin akka akkamii gammachuu irra jira. Ifattaddaa. Ara fitnati hin dubbatina jechuudha. Hin dubbatina jechuudha. Qonnaa yoo gaafii qabaaddan Ani gaafii qaba. Just ani gaafii qaba. Just. Ni miti Isaaqoo keessa ta'e ni miti warra gaafadhu gaafadhu. Ayyaantu. Ayyaantu miitu godhime. Wayye. Sagaleen deebi'aa jira. Yaasinoo yaasinoo dhuma ishiin as jirti, kootu seeni si jalaa cinqamte. Well, ashitti ani wanni jechuu fedhu tokkoffaa baga gammadde, lammaffaa waa'ee fedhii dhuunfaa kan keetii irratti kan murteeffatu sihi. Amiin. Kun waa'ee Galatoo. jireenya keetiiti. Namni tokkoyyuu jireenya kan keessiif hin jiraatu. Waan ati murteeffattetti nu sii gammannee jirra. Kun immoo waan sirraa jalqabamee miti. Oromoon duruu wal fuuti. Hardhaatii baasan baasne. So kun indoom waan jajjabeeffamuudha. Namni keenya akkanatti Cubsitti. Sitti xiqqaate sun. Asammoo intala lafa sii jirtu jira taati fuudhi jedhee Oromoon hundirra sii gammadaa jiru. Ati achuma deemi. Oromoon tan naan jedhaa jirta ammoo. Maaqii maaqii jedhaarame ibsisha. Ashitti baga gammadde. Galatoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam. Ibsa. Warahmatullahi wabarakatuh. Waa'ee bro. Alle abba. Maal maal dallaa Ashitti. Jirtu uummata jaalala. Salaamu alaikum. jirra wallaahi maaqii. Waalaikum salaam warahmatullah. Sama. Manni dubbii na dhoggeera baga gammadde bullo. Baga rabbiin nama kana si godhe, baga mushurraa taate. Galatoome, ulfaadhu. Baga mushurraa taate. Akkami mushurrummaan akkami? Gana gana dhaaba. Gana waa meeqan nu eeggata, fitnaan guddoon fuuldura keenya jirti. Rabbummaan haala ibsi shaan kolfin ishee ani wallahi si qaanfadha. Yalla. Wallahi wallahi dhuguma namoonni siin jira barbaade gabaabatti jechuudha. Asitti Simaa gammadeetti. amala ija namaa duratti buute jedhi of jabeessuu qabda. Yaani of taatee duraan of taatee jiraatta waan taateef ammallee of taatee jiraachuu qabda sii galee yaani yaada namaa Akkatti kolfu wallahi waan wahii sirraa bobbaa ishee ibsi shaa eegata akkan taate wallahi waan argite nama irratti yaadin shayxaan. Maali wal lolaadhaan immoo. Fedhaa kun anaama maaliin godhame? Dhaggeeffataa jira, taa'aa jira, haasawaayyuu hin jiru, dhugaa isin maraa taa'ee. Fitnaan guddaan fuuldura jira. Fitnaan guddaan fuuldura jira jennaan jedhee. Ibsa, ibsa. Ibsa. Fitnaa miti, inni illee inshallah yoo Rabbiin laaffise numa laafti. Fitnaa hin qabdu. Laaffisuu qabda namaan jechuudha. Mariin hin laaffifti waan ta'eef. Akkasii jabaa. Rabbiin laaf. Rabbiin laaf. Wayyoo duraa warii hojii eegdanii. Ani ashitti ma beelloo keessa buutu arguu barbaada. Dhugaa Rabbii hawwee du'aara. No, beeloo anis haala salphatti dafeen uffadhu an beeloo. Hin jarjarina. Namni jedha veeloodhaan na eegaa jiraatu, veeloon kiyyayyuu diizaayinii godhamee ka geeffamu almost waggaa tokkoon fudhata diizaayiniin veeloo እና akkaataa sochii ስልጠና ያስፈልጋል። Ciini kiyya waan salpha godhamu miti. Dhageessaka waan an kolfuuf kana. Beeloo laartuu ገና Beela hojii qaba jechuudha. Diizaayinara Turkii ka ila addunyaa warra akka Riyaanaaf Biyoonseedha. Wannaa kana kanneen ajachisiisnee achirra. Xixiin garuu facaafamee jira. Xixii ooyiruu dhayixanii. Turki irraa eessa dhufa? Garuu Turki irraa eessa dhufa? Dubaayin dhufa moo nu as? Kiyya qofti nu xayyaara mataa ofiitiin addatti fe'ame. Xixiin beeloo iyyuu barganaa ooyiruu dhaqanii ilaala. Ganaadha, ooyiruu jira. Ooyiruu jira xixiin beelootu. Kun ta'a, kun hin ta'u argina. Ooyiruu dhaqanii ilaalan. Itoophiyaan waa yeroo galu deema. Beelumaan kun yoo hojjetame Kaayirootti bu'a moo Dubaayitti bu'ee laata? Laa laa. Jarjarina. Hin jarjarina. Ila ani nama Beeloon Itoophiyaadhaan dhufu. Ijoolleen teenya akka beekaa gaafa muuviin tokko jalqabu nama muuvii sallaaleetiin dura deemee sitti mokkatti si aarsuun beekaami. Yoo muuvii sallaaltee jiraatte namni gariin afaan hin callisu, dura deemee sitti akkana taate, akkana taate. Eegaa sabriidhaan maaltu si cinqeesse? Sabrii hin argitan. Sabriidhaan. Ati maa miidiyaa irra ol baafte kanatu uummata keenya? Maal miidiyaa irra ol baase? Hamzaan keeti kan. Biraa eessa? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hussein. Amma dubbii qubna garii yoo qabaattan gaafadhaatiif jettirra gayyaa. Hundaafiyyuu qoraan qoosaadha. Baga gammaddee, baga Rabbiin nama kana si godhee, warra baran warra maal jedhamti, warra horee waliin umrii arrii filatamu maal akkas jedhani waliin arrii filadha, inshallah, biiznillah. Amiin. Akkas wallahi hamilee geettu Rabbi haa godhu. Hamileen geettuun hin diigamtu odoo namni waan fedhe isa deemu jechuudha. Ani gaafa dulloomee Akkasii hamilee hamilee filadhee geettu social media fayyadamu. Jechuun arrii teessan hin agarre jechuudha. Yaa, arrii ta'e kan argitanii an gaafa dulloome social media fayyadamu. Because before and after jettee Oromoo wal bira qabdee Rakkanne maal jennee isa jarana. Ibsishaa kana waaqumanni dulloomee lafa qabate arguu barbaada. ያንተን ሰርግ ማየት ናፍቆኛል። አንድ ቀን ኢንሻአላህ። አንተ ራስህ አገባህ እንዴ? እኔም አላገባውም፣ ግን ቅድማ አንተን ማየት ፈልጋለሁ። Deebii koo anaaf kennitee miree. No, wallahi leencoo siif miti. Ati fuudhuu dandeettaa, ani sin beeku. Ani ka beeku mucaa kana isaan jedhaa takkatti ma fuudhi amma. Ashitti Lakki. jaartii namaati jedhan amma akka biyyiitii miti jedhama jechuun beekeessa qabaa. Ooma hundaafuu takkatti fuudhiitii nu gammachiisime, si haa gammannu. ችግር የለም፣ ችግር dhufti, rakkoo qaba, afranuu waloo jala dhufti. Bakkuma takkatti afranuu geessee isin fida, rakkoon jiru. ለምን ችግር አለ? Maaltu azaaba kana keessa si galche? Gara gammoojjii jennatti jaartii afur bakka takkatti oddoo takka keessa jiraachisu jira. Hin beektaa? Hin jira. Yaa, wallaahi hin jira. Oddoo takka keessa akkana jaartii afur. Exactly, hin jira. Firri kennayyuu. Bakki an dalloo dhaqu. Dalloo sababni an dhaqu niitii sadii Kindergartenii da'oo baratta. takka keessa jiraachisa niitii sadii. Kindergartenidha kan saahibi. Ashitti. Dubartii bara akka ijoolleetti. Asii bahee achi seera, asii bahee achi seera, asii bahee. Manni afranuu akkana waliin garagalaa. Jaartii Tara maa dhagayyetta. Eessa seene jettee maskootiin ilaalti tun. No, hin beekan, hin beekan. Okay, pilaanii qabaa, pilaanii laxafaaf. Walii beekan. ከሰኞ እስከ አርብ ቅዳሜና እሑድ ፍሬዲ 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 ጃፋ Dabaree jirudha. Nama ammaa silaa ta'e takka bira lama buula. Akkamii yaada daaru ka ajaa'iba. Takkan tasaasa immoo waan gaana nyaata. Achi seenaa har'a yoo seene boru sabira sabira sabira. Guyyaa ማስታወቂያ Galmee qaba. Si ibsa boqonnaan hin jiru jechuudha bara. Boqonnaan gaafa inni afur fuudhe dhabee bara. Bakka ibsisha nagayaan oolii, nagayaan oolii buli habiibi deemaa jira. Ashitti afooyinaa illaa yaa nee lanchi No, it's okay. Namni dhiirri wayitatti baay'atu. Jettammo ahaa wayne sugaa lakkaa isin bira immoo oolmaadha bakka tokko tokko. Nuti bura nama gahaa bulaa nu jedhu. Yaa bulaa ka bultan bulaa ka oolmaa warri akka Awurooppaa Ameerikaa jirtan oolaa. Oolmaa gaarii isin haa ta'u, nagaa keessa jiraadhaa. Nu amma nama bultii qabu beektaa laayivii irra daqiiqaa 5 ol yoo teenne rakkoodha chiggir nu xiqqaanna. Hin sa'u amma sa'aatillee hin gaheera sa'aatii waswaasii. አልሐምዱሊላህ ተቀየረች እቺ ልጅ። አንተ ትዳር ይቀይራል። እንዴ ወላሂ ኮምፕሊትሊ ይቀይራል። ኮምፕሊትሊ በጣም haga laayivii amma 100% seene kanatti garaan ተቀይራለች። kiyya garaan kiyya garaan kiyya ወይ ዱፋ ወይ ዱፋ ወይ ነላላ ወይ ነላላ እንዴ ትዳር እኮ ነው። ታሾፋለህ እንዴ? ሀብቱ ቢ ሲሪየስ እውነት እውነት ነው ጌታ። እውነት Rakkoon qabu fiilmii ilaalaa ture. እውነት ነው ውድ እህቴ። Hanga kanaa haganaa si taateeti. ስንቱ አለ አቺ ቡቴ ከደብነ ሜ ከደብነ አቺ ቡቴ ላይቪ ከነራ አዎ ትዳር እኮ ያፍናል። ወይ ጉድ ነው። ቆይ አሽቲ ታፍነሻል እኮ በቃ ከአሁን በኋላ እንደው ላይቭ ሁሉ ላገቢ ትችያለሽ። ወላሂ አልገባውም። ይኸው gaaf sanirraa laayiviin dhoggame hin seenne garuu saniifillee osoo አዎ hin ta'in ቪዲዮ ምናምን አትታይም። ኖ ያን ያህልም እንትን አይደለም። አይ ልጁ አራዳ ነው። ልጁ አራዳ ልጁ ነው። አራዳ ልጁ የራሱ ነው። የ social nama media ስለሆነ cimtuu ስለሆነ garuu ani hin jira አዎ ልጁ የገባ ነው እናውቃለን። ሀረር እኮ የሀረር ሰው እንደዚህ አያውቅም ነገሩ። ማካበል ሳይሆን kabajaa isaatiif yoo anillee laayivii irra taa'ee beektaa namni kenna kun gadi ba'ee niitii isaa sun akkasin laayivii irra ooltiimii manatti ol hin dhoggatu ijoollee mateenna yaani hin jira. hin jedhan isaan እኮ hin dhagaani waan akkasiisan. No, ati hin beektu. Amma bultii amma gadhaabataa jirtu mee dura bishaan haa obaasnu achii gaafa isiin gadhaabatte laayivii dhufu. አይ የሀረር ሰው አያካብድም ባይዜ። እነሱማ ፍሪ ናቸው ያቂ። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን። አዎ አይተሻል በቃ garuu isaan yogguu aaranillee kaarraba isaanii takkallee danda'a ta'u maali haadha kee yoo jedhanillee. Laakiin ani hin jenne achumatti narra kaan mucaan kun maal ta'e jedhe. Wallahi imaanni hin jira garuu aga akkana sooshaal miidiyaa kanaas dhufnee biyya alaa yaayyaane sheexaanni kunillee jira nu kakkabale malee imaanni hundee hin jira nu keessa. Uummanni quraana irraan nu guddifate haa galatoomu hawaasni keenya. Akkas. Anillee bara waan biraatiif miti xiqqoo fammasee ol fiigee irraa galuu danda'ee taasisaniif. Gaafa galee deebi'an hundiisa. Ibsa Okay. ibsa galuun hedduuti qoy duuba. Maan galle galuu edaa maal taate si? Hangam turte? Guyyaama xiqqoo wayii turaam. Wallaa jedhe. Wallaa Itoophiyaa galuu eda garuu እንዴት ነው? Gaafii biraa qaba. Galuu ni galta garuu hin teessu nan beekan barattu biyya kana. Galee biyya san taa'uuf moo? Laa hawla walaa quwwata illa billah. Maal abboon maraadde? Si Abiyyi fincila nakkaata si jedha siidha. Achumatti hin galin akka Abiyyi kufutti. Daawwattee deebite biyya yoo deemte. Ibsaan poolitikaa keessa seenee hin beeku. Biyya akka jedhan sanii miti. Visit gootee deebita. Ibsishaan poolitikaa keessa seenee hin beeku. Biyya akka jedhan sanii miti jedhee yaada. Polotikaa keessa jiru obboleessa biraa gabbaañ. Biyyi nagaa maal No, taate? biyyi ibsishaan amma yoo deeme biyyi waan takka iyyuu isan gootu. Waan takka wal jarti gootu hin jiru. Isaan kenna biyyi nagaa maal taate? Haala asaartu. Wallahi seeraan Biyyi nagaa akka biyya alaa ta'anii haasa'an sanii miti biyyi nagaa jijjiirama jira. Dhugaa dhaqa alaala ijaan akkasii miti. Fayyaa nagaa qabdi. Akka siyaasa Warra biyya keessa jiru kana. Yoo namni nagaa miti jedhu taate taa'ee callisee atas. Nu garuu nun akka amannutti biyyi nagaa qabdi isaa kana. Yaa dhaqanii ilaalaniiti Inni biyyi kana nagaa. jaltee fedha arrabsitu. Biyyi teenya bilisoomteerti yoo barbaachisaa ta'e asirra baannee deemnaan biyya galuuf taataan qabnu dantaan qabnu. Maal taate si? Paaspoortii baasuuf qarshii 40,000 gaafatan kanarraa nageenyi biyyaas. Saadaa birree hagana si gaafatummaan rakkoo qabaree akkuma jiruu waddadde wanni marti waddadde indee. Waraqaan addiidha. Waraqatu waddade. Tokko meeqaan bitama amma isaa kana maal taate waraqaa waddadde. እንዴ ፓስፖርት ሲገነን ስን መጽሐፍ ጋር ውድ ነው። Galtii beeka qaba gonnoo kana akkana baran kana waan baay'ee qaba amma. Beeka qaba paaspoortii kana. Yeroo kafalee gammaa naa kennu diddee akkana eeggachaa jira nu paaspoortii. Yeroo 200 irraa fuutee gammaa naa kennu diddee eeggachuu jira. Zeeginnatii biyya kanaa fudhachuuf dirqama paaspoortii Itoophiyaa fiduu qabda. Atillee obsaan eeggadhu rakkoo hin qabu. Chikkira dabsii ibsaa walillee. Biyyi nagaa hin qabdu. Lakkaa ilmi namaa Hojii hojjetaa hin jirtu bilxiginnaan. Waa'ee dhimma isaa yoo wanni dhimma isaa hin ta'in biyyi nagaa hin qabdu jedha dhageettanii yoo inni birii 200 kaffalee paaspoortii nagaa mana hin deemne. So dhimma kee eegas hin ta'in biyyi nagaa hin qabdu jechuudha. Yoo rajaasa fitiin biyyi nagaa hin qabdu. Hojii hojjetaa hin jiran. Nama hojjetu gadaa dhiisan. Haa eeggadhu yeroodha wanni marti nu yeroo qabu. Biyaansi namni tokko.